Si argachuu qofa kaayyoon tiyya. Ati yoo na jaalatte na argachuu qofa kaayyoon tiyya yoo taate akkamitti akka dubbiin tun nutti heddummatte. Ni aana ni aana dhame. Karaa sanniin laa amma safataa irraa dhiisi nin deema. Kalaas mataa na dhukkubee jira. Gitaa gitaa. Hey asu asu maal taate? Amma bishaan itti na godhee. Dhugaan si jaalatti dhugaa rabbii dabalatee jirtu biyya. Dhugaan si jaalatti isaa biraan qidhamee yaada akkana arganne. Amma dhugaa akka malee goone. Goo. Bishaan qabbanaa. Karaa sana dhiisi meetee. Mee wal bishaan kana. Hoo. Bishaan kana dhugee namni akkamitti akka nama godhaa ibsaa safataa kana irraa dhiisi. Si wajjin safaatu kalaas. Karaa dhagoota waan kanaatiin bishaan isaa sitti nan jiru. Sitti nan jiru. Taarraa kana labaatti dhiifama. Dhiifame. Amma akkas hin jedhe geesse. Akkas hin jedhe. Ati bar jireenya kiyya hayaata. Hayaata. Hayaata jireenya kiyya kan fuula duraa. Madoon hin qabu guutuu siin nama isaa jiru sana yaadu. Waan hanga xiqqoo tana biraan keessa godhee akkanatti mataan si dhukkubee dachiin siin zoorti. Laa biraankii miti bara immoo. Maali biraankiin akkana? Wanni biraa kan nama godhanni dhabamte bas qaama talan namni waan namaan waan biraa ni dhabde. Waan biraa dhabee osoo hin taane si madaaluuf yeroo tana keessatti. Maaliif nama daaltameen sababni? Wanni si madaaluuf akka ati na jaalatuu fi akka ati na hin jaalanne adda baasuuf. Amma akkaan si jaaladhuu fi akkaan si hin jaalanne ati kana malee akka itti na laaltu ni dhabde. Yaani yaaduma kana naa dhufe. Yaa Allah. Yaanni kun akkam sii dhufame? Amma san hin jenneeti. Gara cidha keenyaa dabarru gaa. Baa amma karaa cidhaa keenyaa akkam dabarra? Moo bishaan irra godhanna moo cidhaa si godhanna moo akkam? Cidha moo? Hagalleetti godhannaa inni walii gallee Amma bulchaan hin jiruu mire. Asuma godhannee naafati. Isa jalaa bannee. Ni beektaa? Akkam banna? Isa jalaa ni banna. Yaa Allah. Na dhaggeeffadhu faana Hayyee. jalaa isa jalaa bannee Hayyee. asuma godhannee cidha keenya. Hayyee. Cidha godhaafuma gallaa walaa biyya. Baara irratti. Matalan cidha kana akkam godhanna ammaa asitti? Gammachiisi gammachiisa. Karaa kanallee warra haa hojii godhaa gaayanii osoo nikaas hin godhanne karaa kana akkanatti deemuun isin dabbara dabbaru. Dhugaa namni. Aruusaa akkuma nikaa goonee asumatti Asuma nikaa goonee. asuma nikaa goonee Asitti asii wal baratanii asitti waliin bashannanaa. Dinar oggon nikaa goonee harma boru baane miti. Boru inshallah. Aruusni keenya baara irra taa'u. Nikaan kun akkam? Nikaa jechuun akkam nikaa akkam godhan yoo hin beekne nama warra godhuu beeka yoo hin beekne Nama guddaa jedhame wara biyya tokko. Guddaa jedhame nama tokko. Bas maal nikaa kanaan naan galii nikaa nikaa kana haadhuma abbaan yoo dhalee nama godhanna. Yaani ni ta'u abbaa jawwala irratti godhanii kan nikaa godhan. Akkam? Kabiraa jira nikaan kabiraa kan nama godhanii jira moo? Ani biraatee jiraatee osoo hin taane haadhaaf abbaa biratti illee ni goona. Yaani amma dawwalleetu nikaa goona. Aruusa gogalli goona. Yaa Allah Maali akkam waan goona naan ammoo? jaalalaa mi jaalalaa murteessaa bara. Yaa Allah. Haraam gara godhanii Barreessaa beekan. amma naa gale. Waan naan jaalalaa murteessaa fi amma kaani haafi kana maaltu fire? Leesh. Ati yaada Wal jaallatanii malee. Aywa. Islaamii wal Wal jaalanna malee jaallatanii. Karaa deemu naan deemna. jaarsa jaartii miti. Karaa hojii hayaatanii wal Karaa jaallatanii. hojii hayaa. Namni hojii hayaatu tokko kan namni ilma namaa ta'e hafa dhiyoo hoolatti kan hin jiru beektan haala abbaa. Naa haati haamaa rakkoo qabu namni nama jaalatu tokko ittuu naa jammuu haamaa jennaan hangaala. Nikaa godhatanii gammachuu hojjetee mambareetti jira waan ta'eef. Bara akkasii Amma karaa kana dhaggeeffadhaa. Karaa kana. Namni illee akkasumatti seera karaa kana kana yaani amma asirraa hoggaa yaani adan dheena. Bulaa yaana. Adan eessa bula? Mana namaa bulla kan mana dallaalaa. Mana dallaalaa. Mana dallaalaa akkamittiin bula waan ijaabaadha. Asuma nikaa godhan utuu ijaarsa ijaartee jiran gammachiifnee wal hin galagne. Iddoo bashannanaa bakka fantuqaa bakka bareeddus taraa qabdu dhaynee bullee Kalaas akkas taanaan asuma waa hunda guyyaa fixannee yaana kaan kalaas. guyyaa kaan baala irratti aruusa keenya godhaa gammachuun osoo baabura nu deemullee osoo namni biraa irratti hin fe'amne naaf qofti hin fe'amne akkana wajjin Bara jechuudha. amma Hoggachi akkas baana hin illee jenne. aruusni keenya innumatu aruusni kan kee baatii guutuun sii godhu deeman. Aruuza bara amma amma yoo asii godhannee deemna fayyadaatellee si biyya gallee godhanne jee malee ani rakkoo hin qabu. An bulchaa diddaa fi arga. Wanni Bulchaa akkas jechuun diddaa yoo- osoo hin ta'in Bulchaa- amma bulchaa wanneen hagu hin jirtu Miliyoona gammachuun teenya Miliyoona sana amma 20. ganda dawwalaniif amma gandarraa fudhannee asuma sarbii godhannee Miliyoona boo. gallaa Mucaa tokko waan jira. kun qabu. Mucaa tokko jira. Mucaan kun nama naaf quuqamee gaafa naaf jaartii warra bashnee warra warrifnee akkan ol goonu naaf quuqamee isii tan naaf as baase. Addeebi'ee guyyaa naaf isii wal barannee. Haasa walitti daddabarfannu dhufee 20,000,000 gabbara maarree maarree akkanumatti hidhee hiika. Dhugaadha inni as dalima namaati isin eegoo jira naa dhaabbata godhatee nakaa wal godhadhaa qaxxixaa hojii Karaa fuudhee biyyatti warri biyya gala. aruuza akka jaba godhatan yaadonni biyyatti turre taa aruuza biyya namaa kanarra. Aywa. Biyya taruusni bareedaa duba amma asitti akkam. Asitti nakaa wal godhatee numa warra biyya adda godhatanii haa dhufu jira aruuza biyya godhannaa asii wal mari'atanii yaa hojjetanii malee aruuza biyya Kanas ganaa aruusni inni godhamu hin jiru beekadhu waan akka wal godhannaan wala aruuzaaf jinni hin jiru. Asu asin jaaladha. Kalaas ati na jaalachuu kee Asis osoo na hin ta'in jaalannaan na jaalannaan muree murteessi mataa kee qofatti himi. Bas mataa kiyyaatti meetii mureetii murteessee jira miti. Haadha abbaa kiyyaa irraa gisee na kana godhatee asitti kanas yoo isaan nuti sargii yoo hin godhannellee gandi keenya waan jee guuttee yoo na fuute asitti illee homaa rakkoo hin qabu. Sun naa fetee yoo sargii hin godhannellee homaa rakkoo hin qabu. Mee waa sitti himu gurrattan si himan. Laa Eesh naan taane kaan. Maaliif akkas hin ta'in? Kalaas. Ani amma sin jaaladha. Na hoggas jaaladhe si argachuu qofa kaayyoon tiyya. Ati yoo na jaalatte na argachuu qofa kaayyoon tiyya yoo taate akkamitti akka dubbiin tun nutti heddummaattee 10,000,000 Laa kaammaa isaanii beektaa onni jiru. Naaf itti barre. Nama wal fuudhee wal dhiisuu deemu miti. Nama wal fuudhee wajjin ilmaan argatee ilmaan horee bakka guddaa gahuu deemu sana akkasuma akkasuma Namni wal fuudhu silaa wajjin. Gaafa akkas ta'ee naafillee leecallaa'uu qabdatu. Siile callaa'oo osoo hin ta'in barama siile callaa'oo hin jirre. Wanni naaf kennan isin Maallaqa 20,000,000 sanii Isin irraa Abrahaan itti na goosisuu Abrahaan itti si goosisuu fedha. Si gammachiisuu fedha. Naan fedirahaan godhini anaadha abbaan kiyya na dhalanii na guddisanii isaan haa gammadanii gammachuun na faana godhanii. Kalaas naaf itti kanuma hojii jiraan nama rakkoo hin qabu. Dalagannee Karaa haa godhamu. Sanboota dalagannee irraa goona qaba. Haas 10,000,000 miti. Ani amma 500,000 waa'ee maallaqaa haasa'uu hin danda'u. Maaliif jennaan laa. Ati immoo mataa kee ati dhiiraa ofirraa haasa'uu dandeessa. Laa ofirraa haasa'uu hin danda'u dhalaadhaaf. Maallaqa amman dabarsaaf ta'a akka jiru. Baay'ee Maallaqa amman dabarsaaf. baay'ee. Arra amma maallaqa amma gabbaanee dabarsina moo? Amma gabbaanee dabarsina. Akkaawuntii nu kennita fi telefoona. Akkaawuntii nu kennita. Akkaawuntii nu kennite amma maallaqa dabarsinaa jenna haa goone warshaan taa keenya qabanne kun miti. Nagaan akkasii biyya galtanii Maallaqumarraa jaalanne. Haa goone kana. Maallaquma kana godha karaa. Akkam jettee rakka kana afaan keetiin? Yaa. Ganta xiyyaraa gammachiifte. Warra biyyaa aruuza jedhanii namaa nama bira dhufa. Aruuza isaan achi taa godhanii nu duubatti. Naaf immoo karaa yaanaan taate. Mana inni yoo jiraate makiinaadha abbaa keetti dhaqa takkiin manguddoo itti erga. Bar maallaqa warra achi ergu kana ni dhaqan isaan ganti keenyaaf keessa walitti ni argan. Ganda keenyaaf keessa wal dhaqa haa isaan Ganda fidan keenyaaf haa keessa dheengaddaa'u. Yoo walii galuu didan Ganda fa'aa beena. keenyaaf keessan ganda keenya dheengaddaa'u akka ganda keessan dhaqan godheetiin jiran. Amma maallaqichi dabarsee inni dhaqan ganda hoggaa maallaqni achi Kalaas dhufe gandi ni argama. Dura gandii walitti dhaqee mikaa godhu jira. Karaa yaa waan edana bo'aan. As keessaa edana bo'aan. Boru galgala baana kalaas. Har'a gandee walitti dhaqee yoo galgala kana dhumatte bariisarra ni baana yoo galgala kanatti dhumatte boru galgala baana. Maal sun akkasitti dirqama? Ay dirqama haa akkas haa. Daana dhukkubsatee tu. Akkam mataa isaa- Karaa dheeraa walii galaa nama karaa murtee tokko murteessaa. Akkasitti walii galaa namni walii galee wajjin deemaa ta'e karaa yaa ta'e himi akkasitti walii galtanii dhuma. Karaa deemu. Gammachuu qofaan deemu jechuudha namni. Amma as keessa aarri ni jira. Daa hin jiru akkasitti. Ni jira aarri kamti jira. Ani beekta. Aarri kamti Walii jira. galaa nama. Aarri kamti jira. Ni jira aarri dhibbarraa dhibba jira. Hin jiru. Akkam jira Akkam jira. akkatti jiru. Anam akka ari'uu qabuu fedhaa jiran. Hadheessu ba'uu fedhaa jiran. Anamma fitachuu fedhaa malee. Isin suuta fitachuu feetira. Rakkoon tana suuta isiin amata fa'aa akkanuma bira taa'u miti. Akkas fedhu jirta kaayiti. Yoo akkas hin feene wanni namarra fite maal ta'ee kaa. Amma nuti anis warra qabu isiinis warra qabdi. Warri walitti dhaqee warra akka godhu warraan beeka. Naaf isaan osoo manguddoon wal ganda keenya irra isaanii tattaa'u jiruu fa'aa galuu dandeenya amma nuti. Kalas wajjuma yaana kan waan rakkoon qabu asirraa Haa illee godhamee dhuftee deemna haa mana haa dirqama idana qarawuu qarawudha. Duuba Sheekha si argu. Asimmoo. Nee. Hayi. Barna kan Itoophiyaa irraa nama godhani. Akka biyya kana hin ta'u. Bara ammaa na godhe bilbilumaan dubbifnee khalaas. Akka biyya Karaa yaa'u jira. godhame gandi maal haasaa kana? Jarri moo? Jarri firummaa jabeessa malee haasaasuun hin jiru. Warri biyyaa wanni Amma nuti bara wanni haasaan hin jiru taanaan kaa'ee kaa gandi maal irraa ol dhaqee kan nuti kaa ol godhan. Gandillee dhaquun bareeda maal jennaan isin waan nu wajjin jiraachuu yaatan Dura gandi dhaqee kan qabaan haa. Wal bareen namni miyyoo isin sirraa Kalaas qeebbatee amma haasoo bareedaa harkaasii qaba. Akkasitti himi. Haftiin kun jaalanname Ayoo. waan addaan hafuu hin taaneef amma akkanaa goonu. Wanni asin jenne keessaa mire Dhagaye. akka goonu akkanaa goonu. Gandi keenya ganda keessan haala qoodana. Wanta anis waan barbaadamu barbaachisaa ta'e tokko tokko achi hin erga. San akka isaan fixan ati immoo hin deemtu immoo asuma teessa bakka nan taa'u. Hin qabu hundi immoo asuma teessa na bira. Akkam Asuma na bira teessa. Ni waa tiyya ta'uu deemtaa tiyya bara as booda. Hanga wanni hundi dhumatu asuma Asuma taa'an teessa bakka teessa. kana. Eeyyoo. Warri biyyaa edana deemnaan karaa isaa sitti bar dubbii godhe haala warri biyyaa. Gartee moo? Laa gaa karaa itti hin ta'u gartaa. Laala amma ni Kalaas naa jaalannee jechuudha. Warri biyyaa amma deemee miilaan kana kutaa ta'e halkan isaa 7 8tti fixan dubbii irra jirtu ijoollee walii. Hanga isaan fixanii laa boru yaanaa edena baana innaan laa boru ettee bire. Kalaas boruu baana yoo feene iftaan baana haa ta'u. Ati immoo mana kanaa gadi hin baatu asuma teessa. Kaas ganda wallaa kasaniitiin taa'a. Asuma teessa kan maaliif? Maaliin? Maaliif si bira? Maaliin godhatu si biraa? Numa teessa kana bira. Maaliin godhama? Dhuftu fedhu torbaan haa dhuftu fedhu baatii haa dhumtu dubbiin. Amma ishii ati gadi hin baatu na bira. Ati haa arra guyyaa tokkoon na bira taa'uu didde. Bara umrii ta'e guutuu na bira dabarsuu deemtaa hin beektu. Amma umurii tiyya guutuu si bira dabarsuu deema. Akka nama takkaatteetti siin amanaa garuu akkam gisee jettu yaadni keettis naa galuu dideen. Asuma taa'ee asuma mee maaliin godhaa iyyuu? Anuma bira teessa na sin jaalladhaa. Kalaas maaliif jennaan jaalalti tunuu ni baddi. Yoo naan asuma si bira taa'ee Akkam baddi? jaalaltummaan tunuu ni baddi. Xiyyaaf deemu. Yaa maaliif jennaan ati kun haa walirraa hin qabnu calqabni deemaa kana keessa isa bira taa'e akkamitti obboleettii lamaan qabdu? Dhugaanii obboleettii dhalaa yaadni adda yaada bareedaadha. Ammoo warra biyyaa dabalatuma warra biyyaa halkan isaa 7 8 gootatti qabanutti na haaltu sin godha achi booda isin jaartii jaarsaaf jaartii. Ati isas teessa? Haati wajjin qaban hanga hanga warri biyyaa dhaqee na haaltu sin godhutti. Hanga warri biyyaa dhaqee na haa waliin nu godhuun Ati kophaa na sodaattis? Bara isi bira jiraame kunoo. Yaa hawaasa si bira dhufan ta'e Na sodaatti? Atillee dhiira innillee dhiira miti. Karaa sanumaafuu annin gara gisee dhumatte anillee ganda keenya naa dawwala takkiinuu naa dawwala homaa rakkoo hin qabu. Haati warra biyyaa asii dubbisee hin deebi'a bara warra biyyaa si gaafatan jaalattee hin jaalanne si gaafata warra biyyaa hanganuma. Manguddoo waliin dabalatee si gaafata warra biyyaa. Nayyamu nayyamu. Maali inni yemmuu maal Asuma teessa kan. Asii maaliin godhu? Kamittu? Warri biyyaa bara dabalee isa lakkisuun hin gaafata jaalattee jaaladhe hanga. Yoo isheen hin deemte. Walirratti walirra banneeti. Yoo isheen hin deemte hoo? Hin deemu jette? Hin deemtu. Akkam hin deemu? Kalaas yoo isheen hin deemte giddiin hin dhoowwaan gadi hin baatu mana kana. Ati deemu yoo feete birraa. Akkam? Haa deemu. Haala egaa ittiin zamee wal jaalata. Fayyadtan isin lameen wal jaalatan Hai, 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 hai. Laa hin ta'u. Haa ha'u. Isa amma akka dubbiin akkana ture hin taane. Leesh? Maaliif jennaan ani hin deema. Takkiin deemeen gamas hin taa'e ijoollee teessan bira ganda ollaa isaanii kana. Takki immoo inni naa taa'u an boodan hin deemu xiqqoo booda. Ha? Laan deemta. Walumaa galatti tenyoo hanga dafaan sun godhanii walumaan tenyoo Hanga lafaa waliin nu godhanii asuma wal jite taa'u tana maal mee maal goonu? Walitti warri biyyaa deemee wal bira dhaqame. Warri biyyaa wal bira dhaqame. Dhalaa hin jirtu dhugaadha. Kalaas. Ani isin bira jirame. Ee. Na kaawwatti isin goonaan jaarsaa biyyaa ta'e seeraan gabba. Egaa warri biyyaa isin goonaan. Goonaan ati naaf inni jaarsa jaarte ati bira gabbaate jechuun akkasuma. Egaa maal jaarsaa jaarti dhame wal aruuza ga'a kun wal fuudhee aruuza godhu jirti maamte. Egaa warri biyyaa na kaawwatti isin godhatti walii jaarsaa jaarti wanni deessinee gaba jirti isaan bira Ammoo ati yaani ambar shamsa fayyarra na xaantan see anis akkasumatti si xaanan see bara leesh. Laa haaba sinna Akkamitti xaantaa. deemu akkamitti mucaan isin deemu ati si bira sin taa'u hin jaama jechuun kun. Angaa garuu na gad deemuu diddee gaa dubbiin tun.